No? Wow, wow, wow. Good reaction. That is most probably to my guests. Boja. Koi bake biya kana waraaba bannaati. Kun seenaadha abbaa kiyya. Seenaadha kuni. Ha? Yerootti yookaan kaameraatti qabnee waraabnu osoo hin taane yerootti afaan Oromoo naannoo kanatti yookiin immoo magaalaa Finfinnee keessatti dubbannu osoo hin taane yeroon darbe yerootti waan baay'eetu jira yaa saba. Amma garuu kun akka barbaanne taane barbaanne sirbine barbaanne ciifne waan barbaanne gochuu hin dandeenya boo. Kanaadhaaf homaa isinitti hin fakkaatiin kun nuyi fakkeenya laali. Abbaan barbaadde ilaalti hin dhageenyu ishii. Boodigaardii illee qabannee jirra. Laan argaa namni kana boodigaardii hin jira. Rakkoon jiraata jennaan abbaate waan baay'ee jira. Kanaadhaaf sodaan tokko hin jiru. Hin shubbisna xiqqoo turre jetta. Egaa jechaa jirti turraan. Kennaa egaa laayiviin keenya guyyaa irraa kanumaan goolabamuuf jira. Dhiifama nuu godhaa egaa waa baay'ee akka irraatii hubattanii abdii qabna. Egaa magaalaa Finfinnee keessa afaan keenyaan aadaa keenyaan boonnee akka kanaatti abbaa barbaadetti ibsaa ija isheetti ibsaa kaameraa keenyaan. Kun akkasiin sin daawwachiisaa jirra jechuudha egaa alamaa qabbii irra jirra. Keessumatti bukkeetti qaba. Eenyuun keessummaa itti siini. Haadha kun akkasiin daawwachiisi. Boolee eerpoortii isa jedhan. Buufata xiyyaara. Ba. Haadha wadal. Laayifii irra toon jiru akkasii dhibinati. Dhiifama naa godha jechoota tokko tokko akka malee irra darbeen dubbachaa jiran. Yaa saba egaa waan godhuu hin qabnu egaa. Keessumaa koo. Innaa amma egaa fuula dura eerpoortii yookiin immoo buufata xiyyaaraa kan Itoophiyaa moo maal jettan kana egaa fuula dura isaati kan nuyi jirru egaa amma itti naannaatiin jirra egaa nu faanuma deemaa. Egaa feetu fira keessan obbolaa keessan illee arguu hin dandeessu egaa nuyi eenyu birrayyuu darbaan jirru waan ta'eedhaafi. Hin beekani egaa maatii keessan illee asitti argachuu dandeessu nu hordofaa. Osoo hin cufiin nu hordofaa obsumaan nu hordofaa waan baay'ee isin agarsiisuu ni dandeenya jedhee yaadarra. Boodigaardii konaa ilaale akkasitti ilaale kan itti boonu ilaale kanal haadha raawu. Maal jette boo? Kana
Oke.